بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mata dureen "Jarri maaliif nu jibba, diin keenya maa jibbanii?" jetti. Tokko maqaa Islaamaa kana jibba, akka maqaa jijjiirrannu fedha. Tokko immoo kottaa Sheekanaa Huseenitti gartee maarratti hajjii godhaa jira. Dhiiroo, jarri kun maal barbaadan? Jarri kun wanni isaan barbaadan maali? Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akka jiru dur irraa beekadhu. Jarri kun waan akkanaa durumatti jiran. Rabbiin maal jaa? يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. Dhumte dubbiin. Jarri wanni isaan barbaadan dur irraa eegalanii ifaa Rabbii kana dhaamsuudha. Wanni barbaadan akka gartee amantiin Islaamaa tun hin facaane, akka namni amantii Islaamaa tana hin qabanne, akka namni amantii Islaamaa tana jala hin deemne barbaadan. Isaan wanni diin Rabbii kana, diin kana ka Rabbiin gartee guutee jiru kana, ha Rabbiin subhaana wa ta'ala diin kana guutee jira. Jaalatanis jibbaniis mana hunda seenaa jira, mana keeysan hunda seenaa jira. Itti himaa jira kana, mana hunda seenaa jira diin kun. Kuffaarri warri diin hin feene kuni firraachi dhiibaniis, ijoollee Islaamaa diin irraa baasuu barbaadaniis, diin bakka hunda seenaa jira. ويأبى الله, dhaamsuun ayyamu Rabbiin. Akka gartee ati afaaniin maqaa keessan jijjiirradhaa jettee, dhiiroo maallaqan baaftanii hajjii asi godhaa jettee, ummata gartee amantiitti irra wal fakkeessuu barbaaddu kana Rabbiin hin ayyamuu yaa. Maaliif? ويأبى الله, osoo isin guutuun aalamni guutuun Islaama dhaamsina jee lafaa ka'e, Rabbiin ni dida jechu. Rabbiin hin ayyamu. إلا أن يتم نوره, ifaan Rabbii guutamu malee hin ta'u. ولو كره الكافرون, osoo isin warri gartee aangoo qabdan ta'e kan hin qabne osoo jibbitanii jechuu. هذا دين الله, kun diin Rabbiiti, kanamaatii miti, hin jijjiiramne, akka keeysan sanitti hin laaqamne. Diin amantii Islaamaati. Amantiin Islaamaa diin qulqulluudha, tan hin laaqamin, ta namni hin jijjiirin, ta namni itti hin dabalin, ta namni irraan hirrisin, amantii sani jechuu. دين الله isiin diin Rabbii kuma samii buufamte ka jiru jechuu. Maaliif? لا يوقفه حرب كافر, kaafirri hanqa fedhe sa'a 24 maallaqa meeqa baasee osoo lolaa oole, osoo maqaa jijjiirradhaa jee, osoo asitti hajjii godhaa jee, osoon salaatinaa jee, osoo masjiidan dhaqinaa jee, osoo waan fedhe dalage, lolli kaafiraa tokko dhaabsuu hin danda'u. Amantii kaafirri fedhe lolee dhaamsuu danda'u miti jechuudha. ولا تشغب, maaliif? Wanni amantii mulhidiniin, namni ifiifuu amantii isaa keessatti daangaa dabree fi isa kana diin kana karatti hambisuu hin danda'u. Walaa munaafiqni isaan jala fiigulleen, warri munaafiqaa ka isaan jala fiigulleen, amantii Islaamaa karatti hambisuu hin danda'u. يريدون أن يطفئوا نور الله, walgahanii maallaqa baasanii, baajeta baasanii, ha waa meeqa godhanii, miidiyaa irra bahanii ifaa Rabbii dhaamsuu barbaadan arrabaa isaaniitiin jechuu. ويأبى الله, Rabbiin didee jira. Diin isaa manuma keeysanuu seenuuf ta'a jechuu, isinumattuu jechuu. يريدون أن يطفئوا نور الله, ifaa Rabbii dhaamsuu fedha jarri kun afaanuma isaaniitiin. Maaliif? ولو كانت نارا, diin dhaamsuu dhiisi, ibidda qabsiifattan san, ibidda shidatan ni beeytaami qoraanin, ibiddi sunuu afaanin yoo gooten dhaamtu, ibidduma sanuu dhaamsuu hin dandeessu yaa. Diin Rabbii kana dhaamsuu dhiisi, ibidduma sanuu dhaamsuu hin dandeessu namni ibiddaa'u jechuudha. فكيف بنور, ifaa Rabbii kami dhaamsuu dandeeysa? ثم يكون نور الله, ifaa Rabbii kamitta kaanati dhaamsitu yoo ta'e? Ifaa Rahmaan akkamitta yoo ati kan dhaamsitu taate jechuudha. ويأبى الله إلا أن يتم نوره, ومن نوره الذي أتمه, ifaa Rabbiitirraa ka Rabbiin guutee ayyama godhe sun, kan namni barateetti jala deemaa jiru san, hee maali suni? Aalama addunyaa tana hunda keessa gabbee, mana hunda seenee, ijoolleen gartee silaa amantii tana hin qabne hundi hubattee, manni hundinuu kan namni hundi barachaa jiru kan ati gartee namarraa deebisuu barbaadu, kan ati dhaamsuu barbaadu sani jechuudha. Du'a amantii tana dhaamsuu barbaadan إنها مجرد أفواه تنفخ الإطفاء, nageema afaan gartee firraa wooma dhaamsuudhaaf firraa haasoytu malee. Maqaa jijjiirradhaa jechaa ooltus abad maqaan hin jijjiiramu. Takkitti tana beeki. Amantii isin warra biyya biraatii dhufe, isin warra maarreeti biyya biraa irraa dhufne isin qabnu teeysan ta'a jechuudha. Afuurri keeysan afaan keeysan amantii tana nama dabala malee nama amantii irraan deebisu. Namni maqaa isin jijjiiru. Namni keenya hoggaa farshoo isinii hojii dhugu, hoggaa ijoolleen teenya wallaaltuu waa dalaydu kan diin isaaniin jaalanne hin abbaa kiyya. Diin kun ka dhaamsuu dandeessume nuurun aziim, ifaa guddaa ati dhaamsuu hin dandeenye. Ifaa guddaa sani si galtee ifaa sani jechuun. Dhahabat anfaasuhum, ifaa gartee lubbuun teeysantu deema malee isintu addunyaarraa deema malee. Wamaa zaada dhaalika nuura illaa tawahhujan, ifaan ati dhaamsuu barbaaddu balbala dabalaa deema. Balbala sumaatu osumaniin dhaamsa jettuutu addunyaarraa deemta. Firaa'uunaa dhaamsuu dadhabe, warri isa boodaa hundi dhaamsuu dadhaban, Qureeshin dhaamsuu dadhabde. Ni dhaamsina osoo jaaniiti innummaan injifatee addunyaa guutuu bulchaa ture islaamni. Takkittii tana beeki jechuu. Siitu addunyaarraa deema malee ifaa kana dhaamsitee dhaamuu hin dandeemu. Takkittii tana beeki. Abad quraanaan dhaamsa jettee ni islaama waa shakkisiisa jettee islaamni hajjiinis bakkatti godhan ni beeka. Si dura dhagee ni beekan, bakka hajjiitti godhan ni beekan, duraan beekan. Si galtee maqaas jaalatanii filatan, maqaas jaalatanii filatan. Isiniif jecha maqaas hin jijjiiran. Yoo warra gartee isin jala deemu harkattan kana oofadhaa. Diin kun dhaamsuun hin danda'amu. Aduun isaa dabalaa deemti, balballi isaa dabalaa deema jechuudha. Inna kullu quwwatin yastacmilu aadaa'un ala itfaa'i diinillah, humna adda addaa fidatanii ummanni xilaataa kun diin rabbii dhaamsuu yoo hawwanii lafaa ka'aniis wal tahanii aalama guutuu yaammatanii ifaa rabbii dhaamsina yoo jan, maa hiya illaa kaman yutfi'u nuura bifey, akka nama afaan isaatiin ifaa dhaamsuutii ta'an. Ifuma gartee maan tana shidatan kana elektirikuma shidannu kana afaaniin jettee dhaamsuun hin danda'amtu. Akka waan san dhaamsuuti jechuudha. Faabshiruu biitmaami, gammadaa, garaan isin haa gubatu. Ifaan kun guutamaatuma deema. Diin rabbii guutamaa deema, abad irrachaa hin deemu. Takkittii tana beeka. Islaamninis diin isaanii harkatti marachaatuma deeman guyyarraa malee hudduu duwwan deeman. Yuriiduuna liyutfi'u nuura allahi biafwaahim, afaaniin olola oofaniiti diin rabbii dhaamsuu barbaadan. Wallaahu rabbiin ifaa isaanii guuttata. Biqadri maa tacmalu alxadaaraati almaaddiya lilislaam alaa xamsin ha durirraa eegaltee hadaaraan ummanni durirraa seegalanii amantii islaamaa dhaamsina jedhanii wal gahanii durirraa duwa tafaajaa bihi bidahri quwwa ka isaan dhaamsine jan humna dhoorkine jan isaan wanna goone jedhanii amantuma humna dabaltuutu isaan ajaa'ibe. Amantii islaama namni guyyarraa seenaa jiru akkuma rasuuli jee sallallahu alaihi wasallam, amantiin islaamaa tuni jee rabbiin baadiyyaas magaalaas mana cufaa hunda keeysa naqu malee hin taanee je. Seen akkasi seente jechuun humna jabduudhaan deemte amantiin islaamaa. Wallaahi humna jabduun deemti. Mee gaafadhaa nama hunda, namni amantii hunda laaleeti ta islaamaa tun haqa ta'uu arkeetti as seenaa jira. Inna diina inda allahi alislaam. Diin amantiin dhugaadhaa ta rabbii tokkicha qofa gabbaran, ta namni hundi isa bira wal qixaa, namni sodaa rabbii qofa wal caalu amantii islaamaati. Ka qabeenyaan namni wal hin caalle, ka bareedinaan namni wal hin caalle, sii galtee ka gosti gosa takka irra hin caalle, amantiin mirga namaa eeydu, ta mirga dubartii eeydu, ta mirga gartee haadha manaatiif abbaa manaa jaarsaa jaartii eeydu, ta mirga ilmaanii eeydu, amantiin akkanaa osoo fiigaa ooltanii hin jirtu amantii islaamaati. Amantii rabbi biraa dhufti, mirga namaa eeyti, haqa namaa eeyti, haqa ollaa eeyti, daangaa walii dabru dhoorkiti. Si galtee amantummaan akka amantii islaamaa nama kana gartee hiitee haqa waliin saaminaa, waliin tuqinaa, waliin hamatinaa, waliin arrabsinaa, waliin ajjeesinaa, hamtuu walitti yaadinaa, waliin xiqqeessinaa jettu mee as kanna amantii islaamaa malee. Zinaan godhinaa jetti. Akka maniyyiin dhufee waa meeqa walitti hin laaqabne. Amantiin akka bareedduu faayaa akka amantii islaamaa hin jirtu jechuudha. Osoo deemaallee oolte hin jirtu. Amantii bakka hundallee dheeytu. Amantiin rabbi qofa gabbarisiin jettu. Bakka jirtu rabbi gabbarisiin jettu. Ta masjiida yoo dhaqe namni masjiida sanis salaatu hundi wal qixaa. Mana barnootaa yoo dhaqe bakka baratu wal qixaa. Si galtee Amantiin haqa miizaana gootee haqaan nama jiddutti murtu. Ta haadha abbaa eega dulloomaniif osoo hin dulloominis haddamaa jettu. Ta rahima maxxanfadhaa jettu. Ta nama hawaasaatti tola oolaa jettu. Ta nama waan qabne gargaaraa jettu. Amantii kanaa yoo qabaattan fidaame. Amantii hin aarinaa jettu. Ta hin dallanin jettu. Ta obsisiin jettu. Amantii bareedduudha jechuudha. Du'a amantii tana dhaamsuu yoonii fedhan yaadaniiti dadhaban. Fayaaba Allahu illaa yutimma nuura famataa yaaqiluun. Yoomuma gorfamtanii teessan akka dhaamsuu hin dandeenye hin beektanii isin. Islaama namni ijoollee islaamarra dhalatte dhiisi warri amantii biraarra dhalate akka diin kana seeraa jiru hin beektanii. Amantii tana dhaamsina akkami jettan abboottiin teessan warri isin dura dabaree ni dadhabe. Isaanutti yaadanii dadhaban. Ka isinirraa aangoo meeqa qabu warri dhahaa qoree keessa galu warri gartee gaara kana tolchee mana godhee keessa galu hundinuu ni dadhaban isin dhiisi. Isin kan biyya teessanuu waa godhuu biyyaafuu waa godhuu dadhabe dhiisi. Ka biyyaa'u harka deeffachuu dadhabe dhiisi. Ka biyyaa'u bulchuu dadhabe firraa dhiisi. Ha ummanni isin duraa ka humna qabu ka waa hundaan beekame hundi ka addunyaa meeqa golchuu bulchee ni dadhaban jechuudha. Yuriiduuna yutfi'uu nuura Allaahi. Halkan wal mari'atanii bakka teessumaa ta'anii itti karoora baafatanii duwwa diinuma kana dhaamsuu barbaadan. Law ra'ayta insaana yaqifu amaama shamsi nama aduu dura dhaabbatee wayanfuqu alayha bifame nama jee lafa dhaabbatee aduuchirraa iftu san afaan isaatiin dhaamsuu yaaduun akkam jettaanii. Hal tutfa ni dhaamti aduun san. Aduun amma aduu baatu tana ni agartan. Nama diin islaamaatiin dhaamsa jettu aduu san afaan keetiin dhaamsi dura dandeeysa. Yoo dandeeyse dhugaa ni dhaamsite diin kanaas. Yoo gartee dhugaa goote aduun san ka dhaamtu taate jechuudha. Namni diin rabbiitiin dhaamsa jedhu islaamaan shakkisiisee amantii isaanii kana hudduu duwwa deebisa jedhu wallaahi ni gowwoomti. Maaliif akka nama aduu dhaamsu hafuura isaatiin aduu dhaamsu yaaduu sani namni amantii islaamaa dhaamsuu barbaadu jechuudha. فكيف بنور الله؟ أدو دامسون دنديسو إفا ربي كم دامسو دنديس إفا ربي نفستي أكم دامسو دنديس إفا ربي دين كان دين إسلامات قرآن سيقلتي سنة نبي محمد صلى الله عليه وسلم. يريدون نبربادا أفواه أهل الباطلين أفا ور باطلا مكان قرتي إسلاما خنون تاني جرقون عربا جرقون مالي جنبر سبوما ونور رافدتشو فلانين سيولينو بر وانين تاني جلد يماني ورقوني jarri baaxilaa kun afaan isaanii horofuma waan horofa laakkatan waan isaanirraa hin eegamne laakkatan waan isaanirraa hin malle. Namni silaa aangoo qabu kawaa biyya bulchu waan amantii hin beeyne amantii namaa hin seenu. Si galtee waan hin beeyne seena. Laa tutfi'u nuura alhaqi ifaa haqaa dhaamsuu hin dandeessu iyyaa ooltus. Wallah ni iyyita malee maallaqatti baafta malee qaaxiratti bulta malee nyaatatti dhabda malee ciisatti dhabda malee amantii diin rabbii dhaamsuu hin dandeessu. Amantiin islaamaa hin dhaamtu siif jecha. Ganaa ilaa guyyaa qiyaamaa teessi. Amantiin islaamaa nam tokko dhaamsuu hin danda'u. Sii miti osoo horteen teessan hundi itti walii galtanii jechuudha. Imaa yaaba Allahu illa laa waan rabbiin hin dhaamsitu jedhu laa yastatii'u ahadun nam tokko dhaamsuu hin danda'u. Wayaaba Allahu illa an yutimma nuura. Wallaahi funya qurquratti dirqamatti rabbiin diin kana bakkaan gaya osoo ati dhaamsuu barbaaddee illee jechuudha. Takkittii tana beek dirqamaan diin namni yeroo gartee silaa diin kun tuqamu feedhan nabiyyi arrabsitan feetan gartee rabbi arrabsitan ilmoo qaba jettan waa meeqa jettan namni diin kana dabalamaa deemu jira malee hudduuduu warraa deebi'aan jiru. Mee nama tokko ka diin seene as kanne ka gartee irraa deebu yoo duraanuu nama laaluu dhufe taate malee jechuudha. Haaya idaa ra'ayta hoggaanii fi agarte yaa nama islaamaa takaalubul aadaa alaa ummati lislaam xilaata gartee xilaata kaafira ummata kafrummaa qabu kan ummata islaamaa irratti isaanii wal ga'u irra wal mari'atu yoo garte fatadakkar qawla rabbika jecha rabbii yaadadhu isaanii wal mari'atu diin kana dhaamsina masjiida nama salaatu dhoorkina masjiida gubna akkana goonaa hoggaa garte aayata kana yaadadhu yuriiduuna an yutfi'uu nuura allaahi biafwaahihim والله متم نوره ولو كره الكافرون. أكا إسانو ما قولون دنديني تكتي تنا آيتها نبيغ جتو لا سبيل إليه. خرا أمنتي إسلامات دامسا هنجرو قرآني قباني سندا أمان قولن Jijjiiramuus hin danda'amu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kijee rabbiin maal jaa dubbatee innaa nahnu nazzalna dhikra wa innaa lahu laxaafizuun. Nuu buuse jee quraanaas nuu tiifataa jee dhageessee waan kana bo'ati rabbiin quraanaas nuu buuse jee katiifatus nuyi nuu tiifataa namni jechas itti dabaluu hin danda'u irraa hir'isuus hin danda'u waan takka godhuu hin danda'u jechuudha. Tanaaf ifaan rabbii subhaanallah hin dhaamuun hin danda'amu osoo xilaanni wal geehanillee akka jiranitti wal mari'atanii illee famathaluhum fi dhalika mathali man yuriidu an yutfi'a shi'aa shams akka nama ifaa aduudhaa ta mana seentu dhaamsuu danda'uuti mee dura aw nuura alqamar yookaa ji'a halkanii nama dhaamsuu fedhuuti jechuudha binafha ji'a afuuffaa takkaan akka nama aduu afuuffaadhaan ji'ee dhaamsuu danda'uuti wahaadha laa sabiila ilayhi ni danda'amti sammuu ta'e gaafa dhubbaa kiyya boo nama hayyuu jennee nama waa beekufaa jennee nama yaadna namni gartee duwwa aduu godhee dhaamsuu hin dandeenye islaamaan addunyaa irraa dhabamsiisa jechuun dogongora ijoolleen islaama namni islaamni amantii bareedduu ta'uu isiidha guyyarraa namni seenaa jira ka islaama amantii isaa qabachaa jira hattaa badiillee yoo qabaate yoo zinaallee dalage yoonillee dogongore amantii isaa abbaan fedhe hin gurguru takkittii tana beeku takkittii tana beeku jechuudha. دوا فكذلك ما أرسل به الرسول وأن رسول أرقم لابد أن يتم قوتمو نساء دودو ورانديبو دريبو نساء أمنتين إسلاما حواس الرجلو في خغنا رفو في خسن بوداتي في خخاني تلي دبرات مديمت حنكا نمني الدنيا الراقلوتي حنكا نمني الدنيا الراقلوتي أمنتين تنندامتو الدنيا مرة قلي نمني آخرا دكي خيري كابو غرا جنتا دكي خشري كابوس غرا بدا دكا مالي أمنتين تنين دامسو هندن ديسو يجو كان أبو لهب أدير رسول صلى الله عليه وسلم أبو لهب يتبع المواضيع التي يخرج منها النبي بك نبيين الرابع وجلد ما تري وقال دعوانا ما قولوا جتو صلى الله عليه وسلم أيام الحج يروح الجيرة أبو لهب كن جتو رسول الله جل ديمت محذرة من دعوة أبو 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 جان وقال نقرتي يا أيها الناس قولوا لا إله إلا الله تفلحون وقال نجينا مخنا دين التيام جل ديمتي جل ديمتي مال جاني بيتا وقال نكزيو جل ديمي مال جتاتوري أبو المديرة أديران تافي وبليس غيات دلي ها متاني ساوني دا إيه هندا جينا جان بزعمي حلك أبو لاب أبو لاب يسجر ني على قمي قال أمنتي جلدي يمي بكن دي موندت بكن دعوا قلت أمنتي ساتنا فرتنا دا قربا خنا نابيخا إلا نوتو أنا تتعانا إسنرا المبلي سغياتي قربان قوام بيخون قبو دين النيه مخسر مجال نددبي أبو جهل جلفي نددبي أبو لاب على قمي قتي أبو جهل ددبي على قمي قتي كرقدان كافر سندنو نقطن جتو هلك أبو لهب وتبع محمد صلى الله عليه وسلم مليار من العرب أبو لهب على قمي ديار مليار أمة سا موت محمد صلى الله عليه وسلم قيس جل ديمو جرارة ور دوري ستي أتشرامي أمنتي ترلال أمة ميقات ورا نبي محمد صلى الله عليه وسلم جل ديمو جرا أمنتي سا قبتي ميقات جل ديمو جرا عرب الرئيس عجم الرئيس هذا دين الله قل دين ربي نمني التولي قالي عرب نيس نمني أفاني عربان بين عجم نيس نمني قستي هندنو جتو خان قرتي إسلامة تانان ورمبيتين يا يوكبات قناتي صومال جن قناتي أورومون جن قناتي أمار جن قناتي تكرين جن قناتي مال جن هندنو أمنتي تنوجك أبتيتي مزيد تقوى وجه صلاة إمامة قجلتي أوغاني ركوع سجودني سجودا أوغاني ركوع غري ركوع غرن ميلالي باتين ساني تك الدنيا قوتو رمضاني يروتك حجين يروتك ميلال هنتنو نبي محمد صلى الله عليه وسلم التيلتني جلد يمجرا خنو دين ربي خنا خنا حربين أخاخي وري سدورة دبري وري لولاني توري مال غوري وانت كوني غوري انجيرو مالف هنكفيتي يا منافق يا كافر جيجيرون دندي سيجو مالف دامسو يو بربادنيس ربين دين ساقوتا ديمجد يريدون يطفئوا نور الله بأفواههم